Addunyaa Barraan jedhama. Mata duree walaloo gabaabduu abdiin kutu. Irrafe maaf jettu lakkisaan horrafne kun waan hin fakkaanne hirribnuun hin dagne. Dammaqee ka'eera an obboroo lafaa guyyaa dhiisee halkanuu cinaacha maaliin rafaa. Haarafu abbaan rafe kan cinaachisaa fayyaa. Anoo guyyuun joora akka bineensa bowwaa akkatti bahan malee akkatti galan beekuuree kurruufanii rafaa barri darbaa eeguuree. Gala harkaa dhabuus kam garaaf naaf ta'u mul'ata harkaan dhabu kan galmaan nagahu osoo hin tattaafadhuus namaa gadiin ta'u hamiif olola keef gurri koon dhagahu silaa wal gahanii qabdoo qabatanii gurra kiyya muru maqaa kiyya faalu guyyuu mana nooluu araadatti ta'e asiif achi jooruun jedhanii haasa'u wal harkaa fuudhanii isaaniin mijoomnaan kan koo yoom yaadanii mee maamna qircattu dirra kan koo kophaa lafee koo kutattu akkan yaadetti eeganaaf hin taane akkam godhee jiraadhu maaliin sin fakkaadhu lakkanoon dhama'u garaa sinin gahu sinit toluuf jedhees waan hin jirren ta'u danda'u akka fayyaa dadhabu maraatu of ta'een jiraadha sin ta'u baraanuu dandeessu na dhiisi maqaa kun kaasini dadhabdu na gooli jabaadhu laafini tarii guyyaan dhufee wal lutaa jabsiisa yoon lubbuun darbees rabbuu maxxanniisa yookaan booreen ta'ee naannoo hundachiisa maalan balleessu garuu kana nama tamu ol jironna dinnaan gajjiroon moondide yoo mana abdii muree kufaa ka'aan jiraadha jilbiibbiinis deemaa akka qocaan tiradha akka qocaa tirachaa akka leettiitti fiigaa gawullee dadhabu lafa garaa yaadu lakka abdiin kutanne deemsa kiyyan dhaabu amma yoon hin qabaanne qarshii gamoo jaaru har'a kiyya laalee boruu koona baaru gammadaan jiraadha rakkoo damdamachaa tarii yoon balleesseef jamaana of qalchaa filatu. Qullaa kootii akka ariitii tokko akka jarjara wayii butamee manaa ba'een mooraa koo ala ta'ee yoon nagaan gala ta'e akka waan gabaan gattee akka balaan mudattee anaa faana jarjarsee nafa ejjatu na do'ate jimartu anis waaw uffata koo fedhamoo dhaaba koo jaalatanii tarii rifeensa kooti bifa kootti hafanii haa dubbatan jedhee takka quqummaadee yaada sammuu koo qadaadee tarkaanfii koon itti fufee eessa kuni kan hin jenne fiigee ija dura na dhufe maali giifti adaraa rabbii maaltu si dabarse qalbii maali kan qullaa kee deemtu maraatte moo saalfiin beektu yoo naan jedhu qoloo dheeraa lafa haru tafa kootti sassaabbadhee rifadheera nan dhaabbadhe hammattuu harma koon laalee gonnoffee koos qaqqabadhe uffata qullaa dhoksuudha qoloon ani gad uffadhe giiftii fakkaadhee man ba'e kophees miilatti kaadhe garuu maalifan qullaa fakkaadhe achi gaaf nama hunda laalu qeensaatii hanga rifeensaa dhuguma qullaan dhaabbadhe uffatas kophees miti edaa maaskiin irraanfadhe. Maqaan koo Addunyaa Bantii jedhama. Walaloo bohaartiif kanan barreesse walaloo hiyyeessa of jajjabeessu akkaataan itti walaloo barreessudha. Anumti gaafa barreessu jechuudha. Akkana jira. Piizaa fi bargarii fatiiraaf laazaanyaa kaffalee afeeruuf horeera qabeenyaa. Kanaafuu si'achi bashee jiraachaa qarshii dura qabeen durboota maraachaa akaakuu konkolaataa isa booqaaf isa burree booqaa qabadhee baheetan sammuu isaanii jeeqaa gaafa kana isaanuu ofiin na gaafatu jaalalaan qabamanii anatti maraatu jettee yaadda taanaan yaa isa sooressaa maaliif dafteen badduu biyya kana keessaa galatoomaa.